Jil Task Force tisaftonna dhibe virusi corona oromiyaatti walitti qaba koree dhimma geejibaa Dr. Biqilaa Urrisaatiin hoogganamu sochii geejiba magaalota dukam bishooftuu moojoo fi adaamaa daawwateera. Daawwannaa taasisaniinis qajeelfamoonni bahan hedduminaan hojiirra oolaa akka jiran Dr. Biqilaan dubbataniiru. Haa ta'u malee aanaaleen tokko tokko hubannoo dhabiinsarraan kan ka'e geejibni ummataa aanaa biraarraa gara aanaa isaaniitti akka hin seenne dhorkuun sirrii miti jedhaniiru. Aanaaleen tokko tokko konkolaataan karaa kamirraayyuu dhufu aanaa koo seenuu hin qabu kan jedhu kan murteessanillee jiru. Akkasumas immoo magaalaa keessattis haala hin taaneen iddoon itti hiikamee jira jechaadha. Waliigala aanaa keessa socho'uun asiif achi deemuun aanaadha gara magaalaa deemuun magaalaa irraa gara aanaa deemuun magaalaa tokkorraa gara magaalaa biraa deemanii sochii dinagdee sochii hawaasummaa rakkoo hawaasummaa hiikkachuun hin dhoowwamne karaa sanaan kan daangeffame hin jiru. Garuummoo namni walitti siqee akka hin teenye dandeettii konkolaataarraa parsantii 50 qofa gadi buusanii fe'uudhaan tajaajilli kennamuu qaba. Kanaafuu aanaalee hunda keessatti tajaajilli geejibaa jiraachuu qaba. Magaalaa gara magaalaatti, aanaadha gara magaalaatti, magaalaadha gara magaalota baadiyyaatti tajaajilli dhaabbachuu hin qabu. Kana akkaataa itti hiikame irratti hanqinni tokko tokko mul'ateera. Guyyaa har'aatii kaasee akkuma argitan amma akkasirraa taasisnee jirra jechaadha. Hoogganaan abbaa taayitaa geejibaa Oromiyaa obbo Abdul Qaadir Huseen Gamasaaniitiin tatamsa'ina vaayirasichaa to'achuuf tarkaanfiiwwan tajaajilli taaksii magaalota hunda keessatti akka dhaabbatu taasifamu buufataalee konkolaataa keessatti imaltoonni fageenya isaanii akka eeggatanii harka akka dhiqataniif haalli mijachuunii fi konkolaattonni geejiba uummataa hanga fe'uu qabanirraa walakkaa qofaa fe'uun tajaajilaa akka jiran ibsaniiru. Tajaajilli geejiba fe'isaa magaalaas ta'ee baadiyyaatti kan hin dhorkamne ta'uu kan ibsan obbo Abdul Qaadir abbootiin qabeenyaa fi hawaasni kana beeku tajaajilamuu akka qaban dhaamaniiru. Lubbuu kan tursiisuudhaaf dhibee kanarraa of eeguun baay'ee barbaachisaadha. Gara biraatiin immoo dinagdee hunda dhaabneet immoo karaa biraatiin immoo beelaanis miidhaan addaan irra ga'u waan irra hin jiraanneef of eeggannoodhaan dinagdee sochoo sun akka nurra jiraatu konkolaattonni fe'umsaa kamiyyuu taanaan magaalaa keessas ta'e magaalaa alattis kan hin dhoogamne akka ta'e beekamee uummanni keenyas akka itti fayyadamu abbootiin qaamoleen dhimma kanaa hojiirra oolchuudhaaf itti gaafatamummaatti kennames dhimma kana hojiirra akka oolchanis asumaan dhaamsa dabarsa. Konkolaattota qajeelfama darbee cabsuun darbaa fe'an irrattis hordoffii cimaan taasifamuun tarkaanfiin seeraa fudhatamaa akka jirus obbo Abdul Qaadir himaniiru. Konkolaachiftoonni geejiba uummataa buufata konkolaataa magaalota bishooftuu fi moojootti arginee dubbisne tatamsa'ina vaayirasii koronaa ittisuuf qajeelfama mootummaan baase hojiirra oolchaa akka jiran dubbataniiru. Dur 15 nama tokko sanarratti nama tokko tokko irra jira. Labsii mootummaa naannoo Oromiyaa baasan haga fe'umsa isaanii irraa parsantii 50 gadi buusanii tajaajila uummataa haa kennan akkuma jedhame konkolaataan boolloon isaa nama 29 fe'uu danda'u haga nama 14 feeneetoon uummanni akka hin rakkanne yeguu gara dallaa mooraa buufata konkolaataa seenan harka isaanii akka dhiqatan egaa konkolaataa keessa seenanii booddee immoo harka dhiqachuu isaaniis akka taanetoon walirra teessisiisne mastaawotiin hin banama maggaarajaa fooddatillee akka jirutti banneetoon imaltoota karaa magaalaa tokko gara magaalaa tokko deddeebisaa jirra.